Magaalonni Amerikaa rukutaman. Buufanni xiyyaaraa biyyattiis cufame. Uummanni isaanii boollatti naman. Putin reefu jalqabna jedhan. Magaalaa guddittiin Ukraine misaayila Ruusiyaan qotamaa jirti. Lammiileen biyyattii bakka itti lubbuu isaanii misaayilaa fi niwukilaara jalaa oolfatan mana lafa jalaatti nammaa jiru. Awurooppaanonni martuu raafamaniiru. Jala bultii waraana addunyaa sadaffaa jala jirras jechaa jiru. Nagaan hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota keenya. Qophii addaa odeessa wayitawaa addunyaan keenya keessa jirtu isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenya kan dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa gadi tuquu dagatina. Yaada keessan koomenti irratti nuu qooda. Laayik sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan ba'a. Kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjin haa dabarru. Magaalonni Ameerikaa rukutaman. Buufanni xiyyaaraa biyyattis cufameera. Uummanni isaanii boollatti naman. Putin reefu jalqabnaas jedhan. Magaalaa guddittiin Ukraine misaayila Ruusiyaan qotamaa jirti. Lammiileen biyyattii bakka itti lubbuu isaanii misaayilaa fi niwukilaara jalaa oolfatan mana lafa jalaatti nammaa jiru. Awurooppaanonni martuu raafamaniiru. Jala bultii waraana addunyaa sadaffaa irra jirras jechaa jiru. Manneen lafa jalaa hedduun namootaan guutamaniiru. Ruusiyaan tarkaanfii saayiberii dhoksa Ameerikaa irratti fudhatte. Buufanni xiyyaaraa Ameerikaas cufamaniiru. Oonlaayinii kan turan martuu ooflaayin ta'aniiru. Waraanni Ruusiyaa garuu waraanni hin jalqabamne reefu jalqabnas jechaa jira. Loltuun Ukraine tokko laayivii of waraabaa utuu waraana Ruusiyaatti dhukaasu ija snaayipparii Ruusiyaa keessa galuudhaan snaayiparichaan adda keessa rukutamee du'eera. Ruusiyaan maraatteetti. Awurooppaan jeeqamteetti. Jeneraalli Ruusiyaa Armaageddon kaleessa hojii isaanii jalqabaniiru. Guyyaa jalqabaa kootiin hojii gaariidha jedhuu fi amanamummaan biyya koof hojjechuu jalqabeera. Tarkaanfii barbaachisaa uummata keenya baraaruufis ni fudhannaa irree keenyas ni agarsiifna. Aadaa keenya amantii keenya xureessuuf kan ergaman hundumaa ni barbadeessina. Yeroo kanatti biyyan muudameef kana caalaa nan hojjadha jechuudhaanis dubbateera Armaageddon. Abiddi akka cabbiitti kan irratti roobaa jiru meeshaalee teeknoolojii ammayyaa abidda tufaniin kan akaawamtu Ukraine ganaa yoo margite tarkaanfiin Ruusiyaa hin jalqabamnes jedhamaa jirti. Zelenskiin akeekkachiisa xumuraa dhaga'uu qabu dhaga'eera. Ruusiyaan biyya lafaarraa nu balleessuuf kaatee jirti maa nurratti ilaaltus jechaa jira. Akeekkachiisi kennamee kun yeroo gamoowwan Ukraine samii jala ga'an daaraa uffataa oolanittidha. Tarkaanfiin kun wayita fudhatamuu jalqabu bilbilli yeroo balaa tasaa bilbilamuu magaalaa Kiev keessaa guyyaa guutuu yaa'ole. Uummannis gara lixu dhabeera. Maarree gama Ruusiyaatiin kun tarkaanfii miti yoo margite ganaa argitaa kan jedhamte Ukraine kanarraa maaltu ta'inna laata? Maal argitis laata? Guyyaa dheengaddaa ganama sa'aatii 12 kaasee hanga galgala 12tti waajjirri mootummaas ta'e dhuunfaa cufaa oolaniiru. Uummanni oliif gadi fiigaa tureera. Misaayiloonni 16 magaalaa guddittii Kiev barbadeessaa oolaniiru. Biyyoonni lixaa lammiilee isaanii Ukraine keessatti argaman baafataa jiru. Akkasumas imbaasii isaanii cufaa jiru. Miidiyaan Ukraine tokko akka ibsetti misaayiloonni fagoon 85 fi dirooniiwwan raadaarii ala ta'an lakkoofsi isaanii hin beekamne tarkaanfii fudhateera jechuun himataniiru. Kana malees dirooniin Ruusiyaa badee balleessuu 40s magaalaa Kiev irratti tarkaanfii hamaa fudhateera jedhameera. Misaayilli Ruusiyaa magaalota Ukraine keessa naanna'uun akka garaa isaanii marsaa gamoowwanii fi konkolaattota barbadeessuu barbaadan ilaalaa bobeessaa jiru. Aara fanjiitiin ukkaanfamaa abidda boombiitiinis boba'aa gommaa gommaa ajaa jirti Ukraine. Magaalaan gamoowwan ishee samii jala ga'aniin beekamtuu fi jaallatamtu Ukraine gara daaraatti geeddaramaa jirti. Taphataan kubbaa miilaa fi jaallatamaan
Maksimialo Visov jedhamu lammii Ukraine tokko kaleessa utuu Ruusiyaa arrabsuu fi dhukaasaa jiru laayivii tamsaasaa akka jirutti ogeeyyota isnaayipparii Ruusiyaa keessa galee adda irra rukutamee ajjeefameera. Magaalota Ukraine 10 irratti duumessi gaddaa buufateera. Prezidaantiin Ukraine Volodymyr Zelenskiin niwukilaara Ruusiyaa jalaa dhokachuuf biyya Ukraine keessaa ba'anii Poolaanditti baqataniiru. Lammiileen Ukraine deeggartoota keenya waliin taanee haaloo keenya ni baafannaa jechaa jiru. Puutiin garuu ciniinnatanii aarii isaanii hojiin agarsiisaa jiru. Hamma oduun kun isiniif qindaa'etti magaalonni Ukraine abiddaan boba'aa jiru. Manni maree olaanaa Ruusiyaa leenjiin loltummaa lammiilee biyyattii akka gosa barnootaa tokkootti kutaa tokkoffaarra jalqabee lammiilee Ruusiyaa maraaf haa kennamu jechuudhaan kariikulamii barnoota isaanii haaraa keessatti hammachiisaniiru. Awurooppaa fi Ameerikaa irraa meeshaan Ukraineef kenname misaayila Ruusiyaa tokkittiillee qolachuu hin dandeenye. Zelenskiin Awurooppaa fi Ameerikaan maaliif calliftanii yeroo bannu nu ilaaltu isin gaddisiifnu jechuudhaan iyyaa jiru. Biyyoonni lixaa garuu eegee isaanii cufatanii eessaa seennu jedhaa jiru. Lammiileen Awurooppaa "We are in the first day of the third world war" jechaa barreessaa jiru. Waraanni addunyaa tokkoffaa fi lammaffaan kan jalqabame Awurooppaanotaanidha. Ammas waraanni addunyaa sadaffaanis isaanumaan jalqabamuufidha. Ta'us garuu Awurooppaa qofatti nafu. Ameerikaanis boba'uun ishee waan oolu miti. Guyyaa kaleessaa magaalonni Ameerikaa gurguddoon saayibaroota Ruusiyaatiin rukutamaniiru. Weebsaayitiin gurguddoon daandiiwwan xiyyaara Ameerikaa keessatti argaman balaa saayibarii kanaan rukutamuun jeequmsi mudateera. Baayyoliin in laayinii irraa gara ooflaayiniitti jijjiiramaniiru cufamaas jiru. Buufatawwan xiyyaaraa Ameerikaa hakeroota Ruusiyaan miidhaan irra ga'ee fi cufaman keessaas Atilaantaa, Chikaagoo, Los Angeles, New York, Phoenix, Saint Louis isaan muraasadha. Weebsaayitiiwwan buufata xiyyaaraa magaalota kanaa kan isaan ittiin miidhaman saayibarii weebsaayitoota miidhuu fi barbadeessuu DDoS jedhamuunidhas jedhameera. Hakeroonni Ruusiyaa kiilneet tarkaanfiiwwan kana itti fufanii akka fudhatan himuudhaan magaalotaa fi dhaabbilee miidhaman adda baasuun akka barbadeessaniif ajajni itti kennameera. Hojiittis jiru. Dhaabbanni tarkaanfii kana fudhatu kun kanaan dura miidhaa 7 darbee dhaabbatoota Ameerikaa irra ga'eefis itti gaafatamummaa fudhatee ture. Ammas biyyoota Ameerikaa fi Ameerikaa deeggaran irratti itti fufee tarkaanfii akka fudhatus beekseera. CISA'n gama isaaniitiin balaan kun Ameerikaa dhaqqabuusaa beeksisuun miidhaa dhaqqabe kana qorachuun furmaata akka kennu himeera. Ruusiyaan dhangaashee Awurooppaa fi Ameerikaa qabmasiisaa jirti. Waraanni guddaan akka ishee hafuu waan beektuufis dhangaashee isa keessummootaaf keessee niwukilaara gadi hin fudhanne. Maarree Ruusiyaa tokkittiin Awurooppaa fi Ameerikaa hirriiba malee bulchaa akka hantuutaa boolla qotachiisaa mana lafa jalaatti galchaa jirti. Addunyaan keenya waraana sadaffaatti ni seenti moo waaqni nu oolcha laata? Rabbi nagaasaa addunyaa keenyaaf haa buusu. Egaan daawwattoota keenya qophiin nuyi yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kan hanga ammaatti daawwattanidha. Waan daawwattaniif ulfaadha. Saatota muraasaa booddee odeeffannoo gara biraatiin amma deebinee yoo arginutti turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.